Sanii maa baqqaamee bashannanaa malee an san keessa hunda warabaa akkumatti yaadaa fi cinqamee rakkachaa bule. Muciyyoo takka Rabbiin na kaasee muciyyoo san harka keessa na galfanaan numaa yaada biraa keessaan galee. Ayyuu doktor, sana sababa dhalaatiif jee hojii teenya gaddisuuf. Fakkeenyaaf asitti dhukkubsataan baay'ee dhufaa jira. Nuti har'a nama lama taanee rakkachaa jirra. Hanga ammaa nuti baay'ee rakkachaa jirra. Karaa biraatiin nuti hanga jechuun hundaa sirraa dhaabullee ga'uu jirra nuti. Yeroo hundaati sababni fixattu sababni kee dhumuu dide hanga ammaa. Nuti sababa keetiif jenneetu waa waan tokko miidhamuu qaba. Garuu waan naa yaabsisu keessaa booda yoo sababa kanaan jee miidhaan keessa naa murame akka nu namanne. Kana isinis maal godhuu qabdan? Keessan naa laaluu qabdan kaasaa ni beektan waa'ee jaalalaa kanaas. Waa'ee jaalalaa hoggaa nu dhimmi jaalalaa dhimma dalagaatii wajjin wayii wal qabatanitti fakkaata. Dhimmi jaalalaatii fi dhimmi dalagaa waliis hin qabatu. Jaalalti kophaa qabdi. Yeroo boqonnaa keetii jaalachuu dandeessa mirga keeti. Garuu dalagaa irratti qabuun fidaa jettoo. Takkaa dubbii akka baranaa kana qabattee hin garree amata baranaa kana hin beekne garuu lubbuun xiyyaa sodaa ta'uu jirti. Dalagaa furtan isin garuu lubbuun xiyyaa sodaa irraan jiraan xiyyaa. Ilaa ammaa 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 na dawwalaa jirti laa. Mee silkii isii naa kennuu ni dandeessaa? Siifin kanuu danda'ee. Garuu osoo shaayii bunaa jechaa osoo haasofne bareedu. Shaayii bunaa jechaa osoo haasofne. Akkas goonuure? Shaayii bunaa jechaa yoo isin irra bareedaa fakkaata. Bakka saniifuu ati sama karaa hojii teetii deemteeti. Bakka booda isaa booda wal agarru iddoo hojiitti. Isinis dawwalaa jirti. Bakka isaa booda wal garra. Garuu hojii irraa dhufuunis barbaachisaa miti jabaadha. Kanaan booda Si ajjiin sunutis. Qabbanaa qabeewwan. Bareedu bareedu hin kaasin hin kaasin. Aboosa kiyyaan jaalalaa dalagaa keessa jirani. Aboo ammaa irratti hin beeka bar wa'uu manni jiru naa galu dide. Kiyyaan jaalalaa dalagaa keessa seensifu dalagaa kanarraa garuu booddee akkanum komanne. Sanumaan isaaf himuu barbaadame. Hanga hojiin geessu dhayinee dachana bakka. Bakka nuti bakka hajaa keenyaan inni dachaana. Hanqas booda bakka garuu isaa booda akka namni immoo ni dawwalla. Sitti walitti finaa. Barreeffuun tana lakkoofsan talaa gaafadhee ture si qarra irraa meesee malee. Lakkoofsa talaa si kan inni intala sana yaamne intala dalagaa irraa isa kan inni gaafa. Anuun ni eegala silaa silaan argadde. Ati na jala akka isaatti dalagaa inni isiniiti wanti taate. Obsaan qabaadha. Obsa qabaadhu obsa qabaadhu obsa qabaadhu. Ayyee bakka naaf bakka wayi dheeyna. Wala gara. Wala gara bakka. Mootummaatis lakkisuuf hin deema. Hojii irraa ni haramta jaalee jira. Yeroo gubaatiin jira. Yeroo inni gubachaa jira. Yaaduma kiyyaaf jettee moo rakkatiin kaatanaa jettee. An kanaaf jee akkaan hojii irraa ari'amu taateen jira. Ammoo akka hojii irraa hin ariine siitu na godha qofa. Siin godhoomaa rakkoon qabu siin tasanii rakkoon qabu. Atummaan nama dhugaa taanaan rakkoon qabu wallaahi siin godha. Kanaafuu takka fuudhee mana yoon si galfadhe malee kanaan booda sirra mallattee sirnaan jaanii kun amma ogguun biiroo dhaqu bakka hojii irraa ari'amuu ka'eeti sirnaan jaanii. Bakka tanaa jettee yaaddeen namaanillee tanaa jettee wal afaan hin dhufin an siin godha akka ati barbaadde tanaa. Kabajamtuun talaa addiyee warsituu jiru jaalalaa. Hojii kun bararraa waan xiqqaa ta'e waan rakkoo uume fakkaata. Bar arra baay'ee hojii biizii nu goote. Maali garuu dhimmichi hundee kana naa galuutti jira. Ana maalaan beekasan mucaan takka jaalala jaa takka immoo halkan qaaxanaa ulee rafaatiin bulee jira. Awwaamni itti jiru hin beekne kan amma dhimma kana takka ni gabaasna ofirraa miti. Hai bakka takka gabaasee yeroo godha malee ilaan maal dhufe silkii dawwaleetii ture hanga ammaa silkii huna jalaa kaasu kun obbo dura silkii nara cufuu eegale. Maali qoo inni sila naguma qabaasan mucaan fayyoo qaba garuu. Maali waan isaa na dhibee jira. Aboo waan Maaliif akka ta'e garuu hin beekne. Ani immoo waan isaa ani garuu baay'ee na yaachisaa jira. Baay'ee uummata irrattis miidhaa fidaa jira. Hojiilee dalaguu dhiisee jira. Inni jaalala kennaa sixootaa wayii seensa waan sixootaa hojii. Jechuun namni tokko beekta jaalaa fi hojiin walitti hin baatu walitti hin deemu. Saayiboota kiyya. Nagaa. Saayiboo. Fayyaa. Nagaa. Nagaa. Ta'i. Jirtan hojii maal fakkaata? Hojiin bareedaadha. Aayee. Maali hanga maal Yes, friendii tiyyallee naa hayyamte jette. Maal jettee? Akkaan isii fuudhu naaf hayyamte jette. Wallahi. Kanaa booda fuudheetiin isii mana galfadhee Ayyee. gama hojiitii tootii suduudhaan deema jechuudha. Akka saara gaamti Ammas kaleessas bakka hojiitti sumatti hin turre rarraafatanii. Saayiba kiyyaatti himtan jirtan kumaala kiyyaatti himtan jirta. Garuu dhiifama balleessate jira. Haa dhiifama koo waan uummata akka illee bakka dirqama mootummaadhaan baasu jechuudha. Maaliif mindaa nyaattanii teessee? Kanaan booda garuu oggaan isii fuudhee malee booda waan hin hojjenne fakkaata. Garuu asiin dura waan tasgabbiidhaan kan hin hojjenne fakkaata. Hojumaa jechuudha. Bakka dirqama gaangeenni fuudhee mi'a hojii argutti mindaan isaa akka irraa qabamu kunoo isa biratti ati murteessuutu kan darbe. Sambar nuti waliigalee finnee jirra fakkaate marii ta'e. Garuu Saniin duratti si hubachiisuu barbaanneeti. Mindaan kee ibsuudhaan dura. Marsaa tokkoof isa immoo if eeggannoo maayyii bira dabarra garuu marsaa kana booda garuu akka nuti hin qobanne saayibummaa fi hojiin garuu waan garagara ni beektaa miti. Akka akkas taate raawwachuun qabdu ishee. Sii gala. Maal isin fakkaate yoo inni isii kana fuudhee mana galfadhe isii kana jaalallee xiyyeessu waan hin jaaladhe. Isii kana naaf si fuusee yoo barbaadde garuu ni beektaa hojii irratti danqaa irratti ta'uu irratti isa yoo as fuusees rakkoo qabu garuu isa dura fiddee nu barsiisuun kee qabda. Tunis hojiidhaan hin beekaa sunis naaf hojiidha. Na dhageessaa ammoo waan sin jechaa jiru. Ati amma isii qabdee fidda. Kan fuudha feetu yoo ta'e ni fuudha. Rakkoo qabu saayiba Kan fuudhaa rakkoo qabu na dhageessa. Isin na cinaa dhaabbatanii isin na fuusisuu yoo na fuusistan. Si fuusifnaa sin jechaa irraa bara. Taatanaaf. Saniifuu ni fuuta. Ammoo har'aan booda yoo ka'u irraa fattu ta'e waan takka illee waan si goonuu hin qabnu. Xalayaa ta'e eeggannoo isaa jalqabaatiif qabadhu. Reefu bilbila irratti dhuftee ture maali garuu? Hoggaa san dhimma tamaatti jira waan ta'eef. Rakkoo cimaan narra gahee jira garuu ani takkaa dubbii kana gadhee garuu kanan booda hiriyoota yoo fuudhee mana galfate booda malee kan sammuun kiyya na tasgabboon jira fakkaata. Isin immoo. Hanqas hojii hin dalagdu jechuudha. Maali sammuu kee fayya qabaate? Sammuu kiyya kana hin laallannu garuu. Waan takka tarii isii mula dhageessa. Namni baay'ee ture garuu saayiba keenya keessaas ta'e iddoo biraattis kan agarre nama baay'eedha. Jaalalaaf jettee ati hojii gadhiisuu jechuun maal jechuudha? Nutis nama jaalatu ni qabna. Nutis jaalallee waan hin qabne isin ni fakkaata. Wanti namoo fakkeenyaaf nutis akkuma ofitti ogeessa. Nuti milmee jiru malee jaalalaan diramuu hin dandeenyu. Garuu jaalalaan dura uummata keenya kana tajaajilanii kan biyya keenya irraa baanee gammoojjii baraa kan keessa taa'aa jiruuf. Garuu ati biyya keetti deemte as dhuftee as uummata keenya tajaajillee achi maatii keenya tajaajilaa achitti haftee asitti jaalalattee gisee deemtu. Uummata keenya kana miidhaa jirta mataa kee miidhaa jirta. Nutis garuu barri beektaa nama wallaaluu hin dandeenyu. Nama wallaaluu jira garuu jaalalaas qabannee deemuuttis ni jirra. Garuu jaalalaa wajjin garagara si dura jira. Eeggannoo duraanumaa. Tajaajilli kun kan namatti yoo kun tajaajila gaarii na fakkaatti isinillee silaa tajaajila kiyya kana qabatanii akka kiyya kana boodarra gartee hawaasa tajaajila boodarra itti caana ammaan tana tajaajila kiyya kana qabatanii fiixaan yoo baatan bareeda na fakkaata. Asirratti waan takka illee ta'e sii dabarsuu garuu nuti waan siin ati jaalalaaf jaalala daldaluuf eegaluuf ta'e baay'ee jaalala daldalta malee as keessa teessee nu wajjin jaalala daldaltu. Fuudha feenaan irraa fiddee fuudhuu waan kan beeku teessee tajaajila uummataa kan santinnaan har'aan booda daqiiqaa 5 sekoondii 5 irraa fiddee Hojiirra akka ari'amtu. Hojiirra akka ari'amtu. Waraqaalee takka. Nuti ammoo waan takka taasisuu nu dandeessaa? Akka hojjettoota mootummaa sitti himaa jiru. Akka hiriyootaatti akka saayibotaatti kan siif himaa jiru. Kana jitti taanaan akka tarkaanfii mootummaatti sirra fudhanna ishee. Waan takka illee taasisuu hin dandeenyu. Ankanis hin jiru. Jaalalatti rakkabda. Jaalalli bakka fiidee jalqabdu tasi jaalate teessee seenti. Garuu uummanni keenya gammoojjii keessatti gara kaasaadhaan bishaan hin taane dhugaa fayyaa dhabaa jira. Yeroo kanatti gizii ati jaalalatti uummata keenya dhiisee deemtu maal si dhaga'ama xiqqoollee? Hojii ati jirtu bareedaa miti karaa deemu. Garuu yoo fuula barbaadde nuti siif husna obboleessa keenya si bira jirra sana fuula barbaadnaan abdii muratiin siif. Haala tajaajila kiyya waan hundaafuu itti ilaallaa. Ni goona waa hundaa. Ayyee. Ni jira waa hundaa. Akkam jetta doktar? Maaliif jaalan waan jiruun takka illee hin beeku bara. Uumaan jiruun takka illee hin beeku bara. Nuti dhaamsa keenya kan hiriyootaa fixannee jirra bara. Akkasii miti. Har'aan booda inni waan nuti jennee raawwachuu dide taanaan akka hiriyummaatti itti himne taanaan ijoollee biraa garuu silaa garuu si dhageesse nuti akka hiriyootaatti kan si gorsaa jiru biirootti malee. Biiroo miti akkatti hiriyootaatti kan wal gorsan silaa mana ture. Manatti yoo yeroo irraa sitti himi. Ayyee amma afeerraa bunaa dhayinee bakka bunaa dhayinee buna dhuguu qabna hundaafuu. Achi booda waa hunda barbaada jechuudha. Sireen ammoo bakka biraa deemu. Amma iddoo bunaa dhayinee. Asii ilaali jira jira. Maal yoo argate? Maal? Mucii nama nama kanaa bal'aa. Jedhan? Wayii gartuu mucii jira yaa'u. Eenyu waan ta'u? Eenyu siin boo? Fayyaa fayyaa hawaasaa? Dhukkubaa si'a bara. Eh? Hayi wannummaa isaa turaan galle. Eessa kuusa? Isii beeku. Maqaa argate. Akkam jirta ati nagaa fayya fayyaa gammachiiftu lubbuu intala baaba. Qoyin iyyaa. Hayyee. Qoyi maali namichi reefu uumaa kana irraa gorsu namichuma sani? Naa galu deebira ani fi raajina ta'e jiran kun maali? Hayi qoyi ati obboleettiin tiyya fireeddiin qabdu naan hin jenne? Ani fi na dhugu jira gaafii na ta'u jira bari inni kun maraata moo? Hayi maraataa fi fayyaa isaa hin beeku maallaqa kiyya kanarraa nyaatte naan kennu tureet. Ani moo? Eh? Maallaqa maal isaa hubannaa tolchinaa miti? Ani isa tolchuurraa hin ajaa qaba waan nyaatteef kana naa kafale maallaqa kiyya. Gagadhii isin haa kan nu waamti. Micha kasi. Michoo. Ammas boodaas boris. Miciyyoon tiyyaa miti miciyyoon teeti tannaan jettu isa jala deemtu sani. Lakki. Dubbaa fayyaa qabu malee michoo hin yaadatu. Nasiiwwan jira. Alaa beeku obboleettii koo amala isiitiis waa hunda. Ati amma ni beektu jechuudha. Sannara dhiis. Isa immoo isa ni tolchuu qabna beeksisa. Hayi. Iddoo qofaatti. Hanga ammaa tiree duuba maallaqa kiyya maaf nyaattaa hin jee kan natti hin himin. Ani isa akka inni tana jala jiru hin beeku. Inni immoo obboleettii isaa isaa shakkiin qaba beekuu isaatu. Isa garuu hin dhiisu anaa beeku tasanii narra dhiisatti. Wanta kan taatu. Hayi. Ayaa. Saniifuu. Narra dhiisi tasanii. Haya. Qabi kana irratti. Ani iddoo jawaala beektaa. Hojiirra ari'uun qofa. Harkaan isa dhugaa. Hojiirra ari'uun. Hojiirra ari'uun hojiirra isin ari'u. Harkaan isa immoo isa dhiisu. Isa gaa. Harkaan isa tuqatee jira. Akkasii tasan immoo irraa muruu qabna manaa keessatti. Humnaa isa. Anni qotu isa immoo. Lakki. Dhagaa. An harkaan hin laalatu. Lakki. Yoo laaladde hoo. Hin laalatu. Naas keessa kan jiru. Maali barree kun tana hoggaa darboota jireenya na tirfattee kun kiyyaa. Maali maali fattoo? Awoo saayiba kiyya waan hin Maali maali sana ogaa. Qotu as deemee jechaana waan ta'eef. Muciyyoon ija keessa agartee kan biyyaa qotte. Hayi maali rakkoon qabu qotu tasanii. Ijoollee waan bitti matanaa nama jaalatu isa keessaa. Jechuudha. Kanaaf muciyyoon fireendii yaa bara muciyyoon kana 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 gaa muciyyoon ani jaalachaa jiru muciyyoon akkanatti jiru lakkisa jiru kana ani ammoo dura beektaa godhu isa. Adaa hojii tanaaf dhiiftee deddeemuu jirta. Ayaan miti isa godhu sinasa inni booluu nu qotaa jira. Ayyoon kanaan dha'u baadde haaran ba'u kan wallaahi. Waan na godhe ni beeka inni nuyi. Boo. Simba. Saayiba Ati maali? Maal jirtu saali? Mucayyoon akka obboleettii isaati beektaa? Mucayyoon Anaaf obboleettii isaaf firimdi. Ani maallaqa abbaa kiyyaatti fixee sii dhaabadha. Ni beektaati. Atuun irraa nyaanne maallaqa isii. Faaya badaa nama jira. Ayi. Isiidhaati kan fixxu. Isiidhaati kan fixxu. Harkamitti deemee. Yoo itti deebitee horee. Arabooti itti deebitaa. Duuti harka kiyya akka taate beeku. Hojjetaa mootummaati jettee qarqara biiroo teenyaa baatee afaan kee kana wal keessa hin ciifne. Zina. Zinaa ujiraa. Alaamti waraqaa ture siin maa qabdin hoo? Kottu ni ana. Maaf hin deebisi galee? Kottu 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 mucuu arraa si fanna. Kottu mucuu arraa si fanna. Yoo isin Kottu. yoo isin deebitee hoo? Wayi jarri adaanuu duraanuu irra jaalamee jira bara. Waa hojii xiyyaaf hin deemani. Durmaanuu hin beeka laala akka hojiidhaaf kan nama ta'e adaa mucayyoo tana isaan na wajjin jaalachuu jiranii bara. Garuu mucayyoo tana fuudheetumaa mana galfachuu qaba akkam. Isii tana irraa booda dhiisuu qabu.